Dhaammatan hawaasa wallaala keessatti hin eegina. Nama darasaa qaraasisu, darasaan hawaasa haa barsiiftu. Dhaamsi isaanii magaalaa baadiyyaa, dhaamsi sheeka keenyaa barnoota. Addunyaan dhaammatan walitti dhufaa, waa'ee barnootaa wal mari'adhaa, dhaamsi isaanii kan namni nuti geggeessinu kana adeemsa keenya tolfannee namni hundinuu bakka isaa kanaan nu haagee hunduu ahimataan isi sheeyni keenya umrii Rabbii dheereysee nuu turan. Gizeen nuti silaa du'arraa eeyne as dura Rabbi nu aafiyyeeti amal lamaa fi maal nu keessa turanii, ammaas fayyaa dhabanii osoo dheengadda ganama Jimma taate kaniin bira ture, sheeka taqaraatii isiniif gee as booda naan nama itti godha je'ee ganama Jimma taatiin jummaa dura hogguu sa'a 3 bira ture. Guyyaa sabtii ka'anii qaraatii deebi'an, guyyaa aladaatiis. السلام عليكم. ايه لا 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 ايه ماذا؟ Keessummaan seentee jirti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleeyyan Islaama jaallan jirra jirtu, obboleeyyan Islaama harka fuune, Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbiin dalagaa isaanii irraa haa qeebalu. Qabriin isaanii itti haa bal'attu. Qabrii isaanii rawdata min riyaadil jannaa Rabbi haa godhuuf. Sheeka keenya, abbaa hiyyeessaa, hajicha keenya, duree sheekotaa, sheeka sheekotaa, muftii Oromiyaadha. Sheekh Adam Tuulaadha. Gaggeessaan isaanii bariisaadha. Namni subii salaatee isteediyeema kana akka guutee magaalaan kun Harararraan tana akkana jirti. Isteediyeema za'aa tanaan bakki banaan takka illee lafa jirtu hin jirtu, akkanatti wal ga'ee jira namni ni. Maasha Allah, keessummoonni illee fagoorraa dhufu jiranii, isteediyeemni walakkaan guutamee jira. Gamachi aanu saniin guutamee jira. Dirreen hundi akkanatti hedduu onna taatee jirti. Maasha Allah. Kunoo istaadiyeemni walakkaan akkana fakkaata. Namoonni ganamaan barii isaan jechuudha, yeroo subiidhaa kan ka'ee as bulee jira. Yeroo za'a takkaatti as dhufne nuti, halkan galgala hanga dandeenyu turre. Waggaa as deebine istaadiyeema kanuma guutetti as deebine. Yeroo za'a 6 san booda gaa akka inni fakkaatu ni ilaalla. Wallaahi sheeka keenya Rabbi rahmata haa godhuu fi uummata Islaamaa Rabbi haa sabbarsiisu. Bakka keessummaa jedhanii hanga san nama dhorkanii akkana fakkaatti har'aan tana dirreeni. Kunoo ganamaan akkana uwwitee jirti sagantaan. Namoonni dhiyoo jirtan kottaa, karaa deemu jirtanis kottaa dhaqqabadhaadha. Karaa waltajjii kana yoo xiqqoo hanqinni jiraate malee bakka silaa hara ummataatiin hanqinni tokkollee hin jiru, uummanni sirribbee jira. Karaa waltajjii Montaarboon dhufee jira. Karaa waltajjiitiinis hanguma za'aa tanaati malee akkuma aadaa teenyaa godhan isaanis warri waltajjiiti. Akka aadaa teenyatti hanga za'aa 3titti sagantaa waluma qixxaatti. Ammoo uummataa jirjiree sirri seene sirriitti jechuudha. Uummanni seenee istaadiyeemni Imaamu Ahmad magaalaa Harar, magaalaa Adaree biyyoodha. Guutee bakki qubaan tuqan hin jirtu. Kunoo waltajjiin akkana fakkaatti. Asiin bakka keessummootaati. Madirakni magaalaan Adaree biyyoodhaa gaa warree Harar deeggarsa sharaalee kanaa fi gartee waa hedduudha. Kunoo madiraka kanaa isaanii fide. Akkas inshaallah. Uummata Islaamaa jajjabina, sabrii, imaanaa fi sabriidha isiniif hawwina. Jazakumullahu khairan. Du'aa'ii san keessattiin isin idaabu takka. Aaminii sana dhaggeeffadha. Eh. Sadeema guddaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إيه؟ آمين آمين. إيه السلام عليكم. أيوة دري. أيوه الحمد لله. الحمد لله. أيوه ايه ديرة علماء والردين برسيس واسفي دكان الراباس مزاغيسا ربنا. السلام عليكم. والتجين مدركني نوتلي الحمد لله. بسم الله بسم الله. كيف؟ الحمد لله. كاريدا. كاريدا ربي. الحمد لله. تعرف ثاني خليك؟ ايه خليله. خليله. ايه دوين قوي سيقلته. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. آمين آمين آمين. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. سين والتسجيل. نصرو. ايه. مايك تشيك. الله اكبر. أو قلت لك أنا نيورو. الله اكبر. بكرة لا سنين دقوس دادي. الله اكبر. كسي قديبي. الله اكبر. والله. الله اكبر. سلك يا جسر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. يا ده خلنا. الله اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. غنما قا استريم قا امام احمد استريم قد تجرا يان نغا ارا قد قد وجين زيتان بكثنا على غمچو ابنوني بكثنا تولي كما الاسلام ارمو شيخ خينيا مفتي خينيا. الله اكبر. شيخ شيخوتا شيخ. الله اكبر. جمتو دادا رحمه الله في awwaalcha gaggeessaa isaanii godhuudhaaf gara isaan dillitti hin baatee namni gaaganaa dhufu jira akka agartan kana. الله اكبر. Duba ganamaan ka galgala ka ganama ganamfatee fi ganaa ka dhufu jiru keessumaan bakka fagoorraa Oromiyaa guutuu fi akka Itoophiyaa guutuurraa illee dhufu jiranii warri Finfinneerraa dhufu jirus ni jira. Inshaallah gaa silaa duuti nam takkarraa naftu ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam isaanuu kutanii jiranii bifuma bareedaadhaan sheeka keenya hanga jiran diiniif laffa'anii diiniif jiraatanii umurii isaanii guutuu ittis hidhamanii ittis rakkatanii ittis beela'anii اللهم اغفر له وارحمه. akkasitti umurii isaanii guutuu. جاء جاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshaallah har'a gaggeessaa isaa godhuudhaaf. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheeka keenya jannata firdawsiin qananiisee nutis bakka bu'aa isaa rabbi nuuf haa godhu. Har'a rabbiin subhaana sheeyni keenya waan dalagateen wal qunnamee jira. Numa isa boodatti warra hafee jiru kanaatu gaddi itti dhaga'ama malee sheeyni rabbi isaa wajjin wal qunnamuudhaaf gammachuu waan dalagatee firii waan dalagatee illee isa boodaa isa arku jirra. Rabbi السلام عليكم ورحمة الله تعالى guddoo وبركاته. ta'inni dalage san السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kana gaa insha Allah mee waliin laallaa sheekotee hedduutu dhufu jira. Namni mootaa keessan qabadhaa. Bakka hundaa nama walitti استغفار bukkee ونعم dhufu jira. شيخابي. Amma ganama اللهم اغفر له وارحمه. Hawaasni bahee jira. Magaalaa Harar isteediyoom magaalaa Harar keessa jira. اللهم اغفر له وارحمه. Waliin laallaa. Turtii gaarii isiniin jaa. Assalaamu alaikum. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. السلام عليكم. اللهم اغفر له وارحمه. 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 شيخ خينا ربي عرارم شيني سينان ساني جرت سينان شيخ آدم تولا نجرتي أبان علمائي أبان بيتوتا بيتين ياتي في الدنيا أبان شيخني شيخوتا سينان إساني جرتي أبشر إن شاء الله سينا شينا سينا شيخ خينا درن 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 وانا الدنيا رجلون وللرا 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 نالا إن شاء الله نجراجنا كرمو كرمي نجراجنا وجراجنا اللهم اغفر له. تجين تازيا شيخ أفضل دي سنجرت. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. سوبيو غرف نكا غوتو نغنو. اللهم اغفر لنا وله. Kanannoo kana warra ganama hirribaa keetu as dhufu. اللهم اغفر لنا وله. Sa'a takka dhufne sa'a takka namni akkana guutee jira. اللهم اغفر لنا وله. Namoonni keessaa'u warra maqaa isaanii dha'uun feene tokko ni jiraami. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anaaf isinii karaarra jira. Guyyaa yoomul janaa'iz. Yooma guyyaa موعدنا. wal haalaan أحسن عزاءكم وغفر للميت. Akkasitti arraan شرفنا يا رب رحمتها أقول kan جنة الفردوس ربي أخنف akka namoota توتي سلطة خراخين خرا المان آدمي ترتيب ربي لفخاين janaaza sheekha keenya irratti أكجر ربي وسب إيمان ربنا موتي فاخد walumaan أمو ما صفي كجيلتا صفي تيسي ديريلتا baga isinis arraan nu deemtan gaariidha yookaan tartiibaan dhabamaa saffii waliin laaqamaa amma haala jirtan kanaan booda salaanni nama rakkisa ammumaan saffii qabachaa tolchaa deemaan isiniin jaa akkam jettan hin taatu rabbi jannata haa kennuuf Amiin. firdawsii rabbi haa kennuuf Amiin. jannataan rabbi haa qananiisu Amiin. silattis gaa nabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam ani du'anii addunyaarraa deeman ربين قدام قرآن خيست وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم خيس موت ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. رب النبي عيسى محمد صلى الله عليه وسلم أكيد ندو وكمدرات نوح ميلا فخاي إرجمان كي يا محمد إرجما كم مدرات دعاء تنفوتا ندوا سيو ندو إيسن دين سارة غرقلتني أمانتي غرقلتني جي ربي قدام سبحانه وتعالى ودمنا بين ندو اللينجي خنة صحابوت اللينجي سي الراس أكيد أكو مغافة سنيتي دوتي وما نبي محمد الدفع نمني دوتي نما إستي ورفاتو دو نبي محمد آيات توجا دو نبي محمد يادنا دوتي برا برا سبلو تاتيجا تناف ربي سبحانه وتعالى مكر نو مكر Kan jirtan. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. يقوم مصيبان قدونا كنابوتي إنا لله وإنا إليه راجعون جاجي قبرت الرب ور إنا لله وإنا إليه راجعون جو جامع إنا لله وإنا إليه راجعون اتدي اللهم أجرنا في مصيبتنا جاء أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها جاء واخلف لنا خيرا منها. مصيبان الربوت مصيبة قدودة موت العالم موت العالم عالم ندقدون أكوان عالم نقوتون دميتي جان الرب مصيبان تأكسيت شيخ خيني شيخ آدم تولا جنة الرب أبداس آمين جا ورا مصيبات نرتي أجري أركت ربنا واتاسس خليفة شيخاتس بكا إسا بكا مجليني ساني تكرا مسن نما إسان چالا کراسس رب خليفة نوابوس علماء إليتين يهغا في رب عمري نفاري رئيس شيخ موسى سوالا شيخ أموتر شيخ قوتي تين يهغا في هند عمري ساني طويل رب نفاقورو يا ربي آمين يا ربي آمين. اللهم اغفر له وارحم له اللهم اغفر له وارحم له اللهم اغفر له وارحم له اللهم اغفر له وارحم له. أكس جنة الفردوس رب وابداس جنة بريدة ربي أخنوف آمين آمين. إيه الرقا جنازة قفا متي دامسي علماء نجرا أبا خين يقول شيخ موسى سوالا أسجرا دامسي إساني تي في دعوة ساني تي سنير كتني شيخون نغرغرا تو قرن فني ندفني دامسا في دعائي نجرتي أكو مجرتو تاتي الرا أدوس انددبنا أدوس أوبسا سفيس كبدا سفيت إسن ترير فدا ممان لنجي بريتو فدا أدبا في ناموسا سيني أدبا في ناموسا كباچا يرو باتنيس أدبا في ناموسا وليكچا ترتيبا كبا نوين سننجا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ربين شيخ ربي رحمته أقوله أكما شيخ محمد دواي نوغو دبلوماي تنجا تجير تربي عمري نواري رئيسو بكوا شيخان لي ربي لكنوها بوسو إسنون الله ربي صبر سني آخرنو إن شاء الله تعالى ورين نكافتن كرهن دلو بوتا قبطا شيخ خيجا هوني دمني أدو داسني أبسنا بيه داسني أبسنا دكي داسني أبسنا أرى وان هند سبرت أكس إن شاء الله جنازة شيخ خيجا أكبر دارت أكرب برسول جت أكسي جيسنا خنابو شيخن الدورة جرا شيخ عثمان دامسا إن شاء الله كهو أكسي ندامو فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلاة الله وسلام الله على من أرسله الله رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين. ثم أما بعد، أمتك أمة إسلامة خديرة في دلا خديقة في قدة خخيسة في ألا Ka magaalaa baadiyyaa isin hundinuu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirru akkam rifatu kana obboleeyyan sagantaa kana oduu Obboleeyyan keenya, kaameraan tokko hin jiru. Ani wayin isin Ni beektaa, sagantaan tun Najjaash ni eegalamti, yaamtee ni eegalle osuma Akka jedhanii. Sagantaa taate bakka amma. Eh, Yoo sanne isin kutu nu baasi namni tokko waliin tokko yoo dokanne ta'e. Sallee waraabaa. Wanna afaan uummata maxxanfadhaa sheekh. Sirreessu jirra. Inni kun waliigalatti hin qajeelle. Tolchuu jirani haa tolchuu jiran. Isiidha tolchuu jirani hayya. Makaraafoonaa cinaa wanni biroo dhufa jaanii akkasi. Ummata keenya, aalima keenya, muftii keenya, abbaa keenya, akaakoo keenya, akaakayyuu keenya arra isa gartee dhabne. Ani dhaamsaaf osoo nii fi ol hin ka'in, akkami aalima keenya, abbaa keenya geggeessinaan? Abbaan fedhe qilleensa irratti ol ba'ee haa jahu, waan fedhe inni aalima keenya tuquus ganaadha, guyyaan isa eeggata. Namni badaan amantaa islaamaatiin farraa ol ka'ee nama aalimaatiin kawaaja'u jira. Kanaaf an hawaasa kiyya wanni inni isinit dhaammadhu, namni nuti har'a owwaaluu deemnu ilma namaatiin Imaamu Shaafi'iidha biyya keessa kaa'u yaana, Imaamu Ahmad, Abuu Haniifa, Imaamu Maalik. Namni nuti har'a owwaaluu deemnu hadiisaa fi quraana. Nama sitti hin fakkaatin, gaara ilmii guddaa tokko owwaaluu yaana. Har'a haa tasgabboynu, aduu irratti haa obsinu, dhukkee irratti haa obsinu, beela irratti haa obsinu. Akka seena qabeeytitti aalima keenya geeysina, geggeeyfanna. Narraa hin jarjarin. Haa wal dandeenyu, haa wal dhageenyu, haa wal kabajnu. Xiqqaa keenya raamata goonee guddaa keenya haa guddifnu. Abbaan keenya nu biraa kutaniis nu guddisanii isaan booda aannee jirra. Dhaamsa shayni keenya nutti dhaammatan alarra asii jecha keenya dura jecha sheeka keenyaa dursina. Nama caayaan sheeka keenyaa bi'iznillaa dandeettii rabbiitiin, fedhii rabbii olaaneetiin, gargaarsa rabbiitiin caayaan sheeka keenyaa hin gonkoytu ilaa yoomil qiyaama, hanga guyyaa qiyaamaatti. Wanni shayni keenya nuu bu'uureeysan maaddaan araashii dangamanaa fi gamas wal geeyse, magaalaa baadiyyaa wal geeyse. Ilmii sheeka keenyaa ilmii darasaa bichaa karaasisanii gaggeeysanii miti. Ilmi haati Muhammad joollee hooka kaayyattee ganama eega sheeka keenya jalaa kaate fatara godhattu, ilmii sheeka keenyaa osoo waan fatarree dura ilmii sheekaa fataran. Hawaasni keenya kan naannoo magaalaa Harariitti argamu, baadiyyaan hundinuu sheeka keenyarraa leenjii fudhatee nama hedduutu baadiyyaa hunda waliin ga'e. Ilmiidha yogguu jaan ilmii nama geeysan. Kanaaf hawwanni niin isinii dhaamu, biyya keessa zip jennee gatteenyee ati mudawwar kee, ati qofoo kan kee, ati gartee shiita kee, ati jallaabiyaa kee biyya irraa osoo niif hin qusanne itti booranne. Guyyaan irraa guyyaa sheeka keenyaatti aalima keenya geggeessinu akka bareedatti geggeessina sheeka keenya. Arraan tana gartee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hoggaa musiibaan takka isini buute, musiibaa tiyyaan wal sabbarsiisaa jaan. Namni akka gartee na dhabuutiin namni isin dhabdan guddaan tokko. tokkolleen hin jiru jaa hoggaa musiibaan takka isini buute anaa wal sabbarsiisaa jaa isin musiibaan guddoon dhabdan ana dhabdan jaan nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam lisaa gartee kanaaf hawwan keenyaa fi shamarran keenya warri duwwa kanarra jirtan amma haala gartee marra jirtan kanarrattis jiraatan achi yogguunii fi keessummoota dhufaa jira keessummoota keenyaa finfinneerraa dhufaa jira as ga'u jiran karaarra jiran aalimni sheeyni keenya gartee sheeka keenyarraa oomishaman waaniin haasawee isinii lakkaawee fixuu miti aalima gurguddaa ka karaarra jiru nama sheeka keenya jalaa ba'ee keessummoota keenya warra finfinneerraa dhufee xayyaararraa bu'ee ol deemu jiru isaan kana gartee eeyna tokko tokko harma taa'ee dhiiroo maaliif finfinnee salaannee deemna duuti sheeka keenya du'a nama gartee ganda keessaa as harkisanii janaazaa irra salaataa galaa deemaa afaan kaayyadhaa ja'anii miti du'a seena qabeeytiidha duuti aalima keenya muftii keenya arra muftii oromiyaati koo owwaaluu deema aalama addunyaati aalima addunyaati afrikaa hundaati sheeyni keenya kanaaf wal dandeenyee wal kabanyee haa bakkattii kana gartee teenyuun isiniin ja'a dhiifamaan gartee waliin abbaa keenya rabbi rahmata haa godhuuf sheeka keenya rabbi rahmata haa godhuuf jannata rabbi haa kennuuf jannata irraa jannata alfirdoosii rabbi haa kennuuf jannata irraa jannata alfirdoosii rabbi haa kennuuf wanni hawwan keenya shamarran keenya mee bakkuma horee waan isiniin jettu nu dhagea amma bakka qabattan ta'a keessatti gartee gad hin bu'ina yoonii fi gartee lafti kan waan qattu taatu hin beeyne bakkuma duubaa kana gartee nu jiraadha nu hundinuu waliin aalima keenya abbaa keenya gartee dhabne kullu nafsin za'iqatul mawti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa cuftummaa wanni gartee ruuhii qabu marti du'aaf ta'a rabbiin nuun jaa akka nam tokkolleen darasoonni keenya shabaabni keenya warri gartee huccuu kaayyatanii jirtan akka gartee namnummaan hundinuu bakka jirtaniin amiiru nafsi nama ifa jaju tokko ta'uudha qabdan achiji marabbaa asji marabbaa waliinuu bi'eydii ikhwaanikum nabiin alayhi salaatu wassalaam harka obbolowwan keessaniitii nama isin ajajuuf laafaa jaa guyyaan har'a booda kan sheeka keenya janaazaadha irra salaanna jennu hin jiru guyyaa sheeka keenya itti geggeessinu nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa isaan addunyaarraa galan tokko wanni inni dhibeeffamaniif sababaa janaazaan namni adda addaa dhuunfa dhuunfatti irratti salaatuutiif inni lammeeysaa amiira godhatan osoonii fi inni hin owwaalaminiin duratti eenyu ka biyyaan deemuu qabu jedhanii irra wal tahanii Abii Bakrin Siddiq radiyallahu ta'ala anhu isa eega godhatan booda gama owwaalchaa gartee deebi'anii dhaamsa bakkattii sheeka keenyaa nutis osoo sheeyni keenya jiruutu waan marii harkaa qabnu ta'a osoo sheeyni keenya addunyaarra jiranii duru waan wal mariyannee jirru jira caayaa sheeka keenyaa duyda kana gartee gubbatti caayaa tiyya dura wallaahi wabillaahi caayaa sheeka keenyaati kan hin ani eegu caayaa tiyya dura caayaan akkam goggoyne ani eeguu qabu caayaa shee Adam Tuulaati seena qabeeytiidha caayaan sheeka keenyaa kanaaf nama nuti jaallannu nama nama quuqamu hawaasni kun wallaalaan akkamiin ta'a jedhanii nama gartee hawaasaa quuqamu wanni qaraasisanii galanii dhukkubanii san booda gartee dirra dhawa kutan sheeyni keenya osoo qaraasisu jiranii kan gartee qaraasisuu hin dandeenye itti dhukkubu hanga barnoonni itti quuqamaa laalaa ummata keenya ummata islaamaa wanni gizee hunda baradhaa haa barannuu jennuuf doktorri ni du'a aalimni ni du'a walirraa bakka wanni buunuuf kaan wanni barnootaa haa jabaannuu jennuuf kaan. Darasoonni kitaaba watiqqasho jee kara galaa fiigu dhiiroo biyya tana eenyutiitu itti booda'aana aalimootiin keenya ni deemti jennee gartee beekuu qabna. Kanaafu insha Allah mee watiqqoo maayikii kanaatiitu haanni tartiiba dhabee silaas arma dhufne malee silaa madaragiin bakka sanii tolchu jiranii mee bakkattii kana gaashee koottiin ana qofaami nama hedduudhaa gartee jira madaragiin eegalamteef hin eegalle tartiibaan silaa olomaan bakkattii kanatti nama dhaamsa isinii dhaamuu jira. Ani watiqqoo keeysaan kute malee nu tasgabbaawaa jechuun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun, inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Musiibaa tana wal sabbarsiifne nama tokkorraan duune sheeyni keenya shee Adam Tuulaa muftiin keenya nama tokkoo miti gartee karraa du'e bakkatti mararraa gartee namni harma xiixaa jira, makiinoonni bakka adda addaa seenaa jira. Sagalee tiyya warri na dhageessan koreenis makiinaa sunu tartiiba godha warra naannoo tanaatti dhufe malee makiinoonni bakka adda addaarraa kan gartee darasoota sheekootiin qaraasiftu hundi ganaadha makiinaan seenaa jiran hawaasni. Ammuma ol seennee janaazaa maan fin janaazaa maan finne ni salaanna ni salaanna kaas keessa taa'ee hanga asiriittuu salaatamuun deemu ati deemi dhaga'umaan akkasi kanin jarjara juutu beelti nutti hin dhagayamtu nuti wala gartee jidduu kana waan beelaa bira hin jirru nuti dhukkeen nutti hin dhagayamtu beela arkutti hin jirru. Kanaaf tasgabbiidhaan aduurra sabbarree taa'u nama tokkoo dhiitu aduu gabbahee taa'ee gaaf tokko kanumatti aduu jalaa ka'e kaaboo jennaan leenjiin fudhachuu jiraa jee aduu tanaaf leenjii maal jennaan leenjii aduu qiyaamaatiin fudhachuu jira jee leenjii aduu qiyaamaa sanii asumarra firraa fudhachuu jiraa jee. Kanaaf isinis aduu tana sabbarree aalima keenya geggeeffachuu jirra jennee haa obsinii nu isiniin jaa akkam jettan hawaasa kiyya mee harki keessan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kanaaf yoonii fi sagalee wayii kan dhadhageemtu taates jidduun fiyyeetumaan dhufee maayikii fudhadhaa. Namni maayikii harkaa qabullee maayikii nan dhorkinaan ja'anii yoo waa takka arge an fiigaatumaan dhufammaas. Namni hundinuu bakkattii qabadhaa lazzamaa ta'a. Kanaaf insha Allah mee gamanaan as dabarsa abbaa keenya fa'a amma nu keessa jira. Sheeka keenya shee Muusaa Su'aalaa itti aanaa sheeka keenyaatiin nu keessa argama. Yerummaan tartiiba madaragii silaa bakkattii sani gaayii nama aalimootii hedduudhaatiitu gartee kaan dhufaa jira kaanis as jira mee asittiin gartee dhaaba dhaamsi biroollee wanni dabarfannu arma gisee dhaamsa waliigalaa gartee dabarfadha. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Sheekh Rabbi uriina dheereysa. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhiifamaa wajjin bikka iddoo sharaa sanis ulamaa'ii malee namni kaan bootaa nu gallakkisaa dhiifamaa wajjin keessummaa malee madarakii asii kanallee bootaa gallakkisaa madarakii yeroo biyya insha Allah achi hanga halli nu mijaa'u jechuurraayi isin bohaarsaa jiran ulamaa'ii teenya sanii asitti mee as Sheekh Zaakir Abdulkarim as jira wayii kutee qabana mee isi jira sheekni kootu gaa sheekh akkasi rabbi isin haa milkeessu. Sheekha keenya rabbi ramata haa godhuuf. Arraan tana nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam akkiyyuu inna allaha laa yantazi'u alcilma intizaa'an walaakin yantazi'uhu biqabdi alculamaa. Rabbiin ilmiin fuudhu walaakin ulamaa'ii fuudhuudhaani rabbiin ilmii fuudha. Kanaaf ulamaa'iin deemuun keessaawuu abbaan keenya sheekni sheekota شيني إثيوبيا شيني أفريقيا شيني الدنيا الشيخ المعمر ربي سبحانه وتعالى عمري ديرتو دين الردي ساخن نبي كان عليه الصلاة والسلام كجين ودبته خيركم من طال عمره وحسن عمله. الرجال كيسا نما عمري سادرته هجين سابرين صلى الله عليه وآله وسلم. خلافه شيني كينيا نمكسيتي أبان كينيا نمكسيتي Arra seenaadha dalayna, taariikha dalayna, janaazaa isaa irrattis naamusa qabaachuudhattis, mallattoo islaaminaa, mallattoo diin naamusa islaamaa agarsiisuudha irrattis, aalima keenya akka bareeda gaggeessuttis arraan tana seenaadha dalaguu teenya. Insha Allah warra akkasi seenaa dalagu Rabbi nu haa taasisu. Imaamu Ahmad rahimahullahu ta'ala kijo بيننا وبينهم حضور الجنائز nuufi isaan jidduu je ni beeytan isinuu. Nuufi warra bid'aa jidduu wanni jiru huduurul janaa'iz, janaazaa dhufuudha je. Arra guyyaan kun guyyaa seena qabeessa, guyyaa insha Allah horteen horteerraa haasawaa deemtu. Kanaafuu guyyaan kun guyyaa jabaadha. Obsa nu barbaachisa, naamusa nu barbaachisa, wal dhagahuu nu barbaachisa, walii ajajamuu nu barbaachisa, qaalii walii godhuu nu barbaachisa. Kanaaf insha Allah Sheekh Zaakir hanga silaahuu sagantaan ulamaa'ii ganaadha, isinuma bohaarsuu fi hanga sagantaan eegalamtu, hanga ulamaa'iin dhuftu yeroo caayaa diimeessu jirra. Kanaaf gama Sheekh Zaakiriin dabarsa. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرد الريتنا في مقالة خنا baha Oromiyaa, Oromiyaa fi biyya Itoophiyaa aalima aalama guutuudhaati dhabne. Aalimni deemuun, mawtiin caalimaa mawtii caalamaati akkuma jaansan garaan nu booyaa. Sheeyni caalima ilmii barsiisu qofaa miti. Sheekini keenya Sheekh Aadam qaa'ida hooggansaati, abbaa hooggansaat ture. Imimmaan nu jiru irra guddaan ilmii barsiisuu fi warri inni barsiise baay'een ilmii bakkatti ni hambisa. Sheekni hoogganaadha. Akka sochii isaa keessatti ilmii nizaama qabdu al islaamni qindaa'ee barsiisuu fi itti wal gaggeessu nu barsiisee ture. Ni yaadattu, waggaa 4 dabre kana gamtaa ulamaa Harargee hundeessanii abbaa tahanii gaggeessuu turan. Gamtaan walitti akka baha Oromiyaatti isaan ijaaranii ulamaa'ii takka godhanii imaamaa waliin haa qooddannu, sheekummaa fi imaamummaan ta waliin ittola, gama gama baanee mazahabaan masaa'ila furuwa garagaraatiin masjiida qabnu qofa sheekatti taanee kan deemne waliin haa deemnu jechuu ulamaa'ii barsiisan. Naanni gasan dhuinnee ulamaa'iin hundi hanga har'aatti waliin jiraachuuf jirti. Abbaan isaan waliin qabee har'a deemee jira. Inna lillahi wa inna Inna lillahi. Wanni na sodaachisu, wanni kaleessa nu barsiise san keessattuu hawaasa irratti qofaa miti. Imaamman masjida salaachisan, aalimoota ilmi barsiisan walitti qabanii deemuunii turan. Sheekotitti aduutu beekarra. Rabbiin walitti nu haa qabu. Alhamdulillah, kan hafe Nabi Muhammadis deemnaan Abi Bakri numa dhufe. Abi Bakri deemnaanis Umar numa dhufe. Waan irratti nunnisu ulamaayin insha Allah akkuma kaleessaa daran namni waa barattan, namni nama salaachiftan, namni ilmii barattan caayaa tokkummaa hasheen gamtaan isaan hundeessa sadarkaa addunyaatti beekama. Namoota garagara bahee Wal lolu ka walin feene rakkoo nama barate keessa jiru hunda keessaa fixanii gamtaan ulamaa Harargee Hararii Dirree Dhawaa godinoota keenya lameen akka baha Oromiyaatti ijaarsa tokkoon hoogganuu turan. Harraqaa inni guddaan olaanu deemee jira. Du'a isaa qofaa miti tan boociftu. Ilmaan abbaan facaasee bittinnaa Rabbi nun godhinidha malee. Rabbi isin haa kennu. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ ربي صبري أغنو. إسنون ربي صبري إسن أغنو. أبا غين برسيسا غين لنجسا غين قدسا غين نما وهم دراورن أكما برب برنة قرانة جلوم بارا برب قدن أمال إلى هنگد هنگد جمعة خنا شيخ غين يبنا يرا تكاي ساينا دمبان نوت أبا خينيا علما خينيا لنجسا خينيا علماء تينيا تافتس ربين إن شاء الله ورا خراسة دي وربي هتاسسو نورا فجأنا وأكم فجأني أكما مدر ديما ترد ولن نقبل تسبروا هدو راجل إن شاء الله ورا سبر ربي نوندا هاقول صبر ربي نواغنو شيخنغا ورين چايا دي ميسو.